bisai warri qarshi qabdan qarshin kaysan callise amma bank beti kaysa ta wajechu da hojir olchu qabdan ijol hojir olchi tanito wajechu da bir tokko lama sadi afur shanin ja hojechu qabdan jechu bar marga jirtan yau kino kai shungurte yau wante oricha le kani kai bilesa disadin kani esa disadin kama majira kanafu kana fakkara da kullubbin yau argatu mai irtan ga urdofto ta dida youtube kamus mindinno egaa hordoftoota keenya akkuma argaa jirtanii obboleessi keenya kuni itti biif ashama jira jirtani akam jirtani faya jirtani hordoftota kabajamtota didatiyo faya jirtani me waqaf galanna gayu ga hordoftota didatiyo akuma arga jirtan yero de bart jallishi jeta kondura jallisi shunkurti akuma beku sinifrika digo entreyu jeta komboda ka jallisi shunkurti sun akamte warna jetta sun mo akamsi te diditi warna jetta sun du jechuda ga akuma arga jirtu obolesi ke yakinoi akka jaibati hojjete jira so jalliti jallishin qullubbi amarra jiru jechu isa kana akuma arga jirtani frota kiya ilalai shunkurtin guddate jira ega akuma kanan sinin jechu barbaadeti hallu magarsa tin marfamne jira akuma arga jirtani innu kun mo ka shora olana tabate mo enyuda lamma jedama diditti fakkata akuma arga jirtani so me kara isaati sidabarsina isaani isaati sidabarsina difama jirtan hordoftota kenya jallisi qullubbi kana akkanu milkaw kan shora olana tabate daimati tana ya obolesa kiya jiran daimati ngedamtu amma arba ga akuma arga jirtani shunkurtina akuma arga jirtani kana fakkata ba'e nam hawusi se dugan sinyeda so warren jallisi qullubbi kana hojjachu barbaadani akkasumas mo qitte tojjachu kan barbaadani sindu jachu da ani bakkabuyeto yaade jiru jachu da kara sarra keessatti nadubisa walin hojjachu hindandeenya biyalarre kan jirtan jachu da amanumma dan jachu da walin hojjachu hindandeenya ektara la ektara sadi bitu dan jachu da kan biyalarre ka amerika ingilis jirtan sindu jachu da didittin amantumma dan wanta jiru walin hojjinna wanteefu kara keessatti nadubisa jachu barbaadani ega lifatin didada akasmo lifatin lamma da kana fakkata me kara lamma tisina dabarsinu akamme kabajamu jirta naga ya naga akamme waqaf galanna ga obole chakiya me wanna kana akamti dabarse me yadi jurnatti me mal fakkata asmaram barana sagale asmaram barana bareda yau akuma gal argayr takino mishayina bitani selai ke akuma jiro nuran kino hallo anusa bae dasna me da bulate eshi kurtin bae namati tola yo kana fakkata ka umar kitani tilei kurti argatu ma jirta ne e man fada kino bi fajirana akuma arga jirta yo kino ka kurti yo wante oricha le kani kai bidesa disatin kani esa disatin akama majira kana fu kana fakkata ka kullubin yo argatu ma jirta nda urdofto ta dida youtube naga jirata inni biramo jechuda namon baen karaki satin me didai wanta kana akamti hojinna me gorsa gudda gorsa tokko tokko nu gorsina anjani wae shungurti lalchise wanta atjetu inqabdemo akam
Jawai shunkurti lalchise warrootin hojjaa kana faaraa taatamni rakkoon qabu dida birallee anillee nan dhaabbadha nan jira wanna jiru woggaa karoora hojjaa kana qabaatan yaa'u dida dubbisuu hin dandeechani rakkoo qabu wanna jiru immoo shunkurti animmoo waa'ee shunkurti nan beekaa takka takkaaniin keessatti guddatte wanna ta'eefu karaa jiruun tarkaaffii irratti fudhachuu hin dandeenya hordoftoota dida yuutiif nagaan nu jiraadha. Isa kana egaa hordoftoota keenya wanti jiru isa kana maal jechuu barbaadeet obboleessi kiyya warreen jallisii qullubbii hojjechuu barbaadan sun hunduu jechuudha wanta jiru jechuudha qixxeetti warri nan hojjedha jettan karaa sarara keessatiin yuutiyuubiidhaan ilaaltan sun hunduu jechuudha lafa nan hin bitaa. Akkasumas immoo isin wacii baastanii jechuudha waciin keessan deebi'ee jechuudha wanta jiru qixxeetti addaan hirachuu hin dandeenya wajjin nyaachuu qabna kaa wajjin qammas nu qabna isin galee isa kana ani dirittiin tana laffaatee jirti mee oomisha kanaammoo ni ilaalla jechuudha rabbi galanna haa ga'u ji'a tokkoof torban lama ta'ee jira amma gatiin qullubbii akkuma argaa jirtan gabaarratti kara birrii 45 ta'ee jira. Kuni baay'ee ajaa'iba mee yeroo amma ga'uudhaaf ji'a tokkoo fi torban tokko moo torban lama moo akkamii lama? Ji'a tokkoo fi torban lama tafe rabbi achi nuunaa ga'u kan qammafnu kan ittiin oomishni keenya nu bareedoo ta'u kan ittiin qammafnu nufaa taasisuun jedha horaa bulaamee hordoftoota didaatii warreen kinoo achitti biifaa jiran mee yoo ishiinaa jedhan. Normaalii isaan hanga gaafadhaa interviiwuun godhaa mee kara isaaniitti agarru nagaannaa jedha. Bartu amaannaachuu laabbalaa biyya hoonaachuun hundeet no ee nagar indazii ishaalaal ndee anta uwaasaa ixaxaa indazii si'oon xuruu yoonaala. Egaa akkuma argaa jirtan hordoftoota didaatiif simuu mindinnoo dhiyeenyaa yemadahanitu sim xiqqamus mindinnoo egaa hordoftoota keenya akkuma argaa jirtanii obboleessi keenya kuni itti biifa jira faayidaan kanaammoo maalidha akkuma argaa jirtan firoota kiyya shunkurtii yoo halluun isaa bicaa ta'e jechuudha isa san halluu bicaa yoo ta'e isa sana ajjeesuudhaaf kan fayyadu isa kana haalli hojiin isaa kana jechuudha baay'ee gaariidha baay'ee nama bohaarsa jechuu barbaadetan firoota kiyya wanti jiru kana mee kana jechuu barbaadetan. Egaa akkuma argaa jiran ilaala. Haa inni kun arama keessa bubuqqisuu barbaannee buru yoo harama jennee doomadhaan bubuqqisaa akkasii doomadhaan bubuqqisaa. Keecha haramnee baanna qoshaashaa yoo qoshaashaa shunkurtiin jaallatu qoshaashaa waan hundumtuu jaallatu waan ta'eef. Akka daa'imaatti kunuunsuu qabna jechuudha. Akkuma argaa jirtan inni kinoo keessa guguddate kinoo margi kun jechuudha boru nama arfan takka itti seessineetu jechuudha firoota kiyya wanna jiru wanno jechuu qabna jechuudha walumaa galatti jechuun haala ajaa'ibaatiin tolee jira jechuu barbaadetan firoota kiyya isa kana ji'a tokkoof torban lama moo akkana ta'ee jira wanti jiru kana jechuu barbaadetan qaqalliiwwan kiyya isa kana jechuu barbaadetan. Egaa wanti jiru walumaa galatti kana wanta isin agarsiisuu barbaade firuuwwan kiyya warreen jaalisii yookaan immoo qullubbii kana dhugumatti jechuudha barbaadan karaa sarara keessatti bilbila kiyyaatti fayyadamuudhaan duwwaa 97789 jechuudha karaa keessatti kan taasisan wanti jiru hojjechuu barbaadan
ya alat seni garu cendas syukuri, wakulu biopi cukam berbadan. Yojra tenja cura, ani di an bakabua seni teto wantajru seni fujacu nanda. Eni bra ani akat saat ini kan jalka biopi sakit ya karena tuja cura, malan jadi di da amma gatin kulu bi da bahaya gatin sah ulah. Gatini sa ulana ta ejira wannan jade so barana hojjachu kamna nan jade qarshi wayna qabaturayyo qarshi sana sirran olchajira qarti lamafi gimasha kara hektara tokotaw dafqati tokotafa so ani wannan wede tan jira umusha jaiba tan ra argad ede to abbi guddan kam frota kiya asanille njachu da hektara lama sadi aw fakenya hektara tokojjachu da kara kuma ibala mafi shantama kan imbar baci متي راي لما في ري ديال وما قبل ما فيش انت مبرباتي هكتاره تكون جاتو بروتك اذا كان جاتو مبرباتي اتشين بودا جاتو دا او غوجن ني بودا غتي سم باستا سان كي سا باسري تو قرشي جيو جاتو ادا هراتو ندي يرو اما كان تغارو باتو دا يرو اما كان غتين شنكورتا غتين سابولانا تيجر كيلون تو كيتش قرشي افتا ميشن تيجر الى راك قرشي افتا ميشن amma kanarra ani kan abiga bujachuda biyans biyans kara untala dibalama kuntala dibasari nan argade dinin ya dajira me rabbi ke sanafa olu diditi la fajirti namni la fay mo argachu qabdi I don't know isa kan jachu barbade tani so warin hoji kan hojachu barbade sinin dujachuda kara ke sati nadubisai warri qarshi qabdan qarshin ke san callise amma bank beti ke sa tawjachuda hoji ra olchu qabdan ijol hoji ra olchi tani tawjachuda toko lama sadi afur shani ja hojachu qabdan jachu barbade tani anyways yadan ani qabo yanni khiya harra kana warren channel khiya yero mare jachu da diditi kan jajjabe sita jirta sanun du jachu da channel khiya jajjabe sato nabra dabacha to walin tirkacha to share subscribe godai urabulai bayin sinjal da bayin sin kabaja turbangari isrifa ga ordosta da kenya amma ilale to jechuda kar magala mujode mun qaba jechun garage team ujina engacha jira ilala frotaki bishan askecha kara shunkurti techuda shunkurti kan duwasu uro kana ilala so amma kara garage team mun qaba ujechun qaba so wantan ani isini njede akka inirra fanne kana jechu barbaade tani ega nagaanna jeda afra bulay tifti garis ni fataw video kana ilalati yaade qabdennat ma yaade amasin gorsa kana jechu ashi tilin ega kuma arga jirtan jechu da lafate oromul lama kuma arga jirtan jolle badiya khay sajira jolle badiya tin so isa satti dise to jechu da mirga ajaiba echu itigafatu mumma ajaiba isa ta kenne to kar magala de manjira ilala ilala timatimi ila katto jota manjira ilala shaggada miti shaggada bare de yo ay duga kino akka gare tikabe fijir de ta kabe jira rabbi nasna ma jada bay se tole jira makille se gunile injala ta timatimi shunkurti nille shunkurti ille kilens ille kilens ajaiba tham anyways baka dasna ma jada chau megan jada afrota Yeah.